Bismillaahi jedhee jalqaba dubbii koo, Alhamdulillaahi faaruu kaaliqa koo, Alhamdulillaahi faaruu kaaliqa koo. Kan har'aan nu gahe nurraa qabee rakkoo, har'allee borullee sima abdiin kan koo, har'allee borullee sima abdiin kan koo. Simaanin yaammadhaa rabbii kaaliqa koo, simaanin yaammadhaa rabbii kaaliqa koo. Kanaafin faarsisa, kanaafin baay'isaa faaruu rabbii kan koo, kanaafin baay'isaa faaruu rabbii kan koo. Amma sitti aansaa jecha koo lammaffaa, nagaaf rahmanni irra haa jiraatu jaalallee rahmaanii habiibii Mustafaa, jaalallee rahmaanii habiibii Mustafaa sallallahu alaihi wasallam. Anaa dhufu jedhee keessummoota keenya, anaa dhufu jedha keessummoota keenya, warreen alaaf biyyaa hunduma keessanuu, hundumaa qopheessee markazni tarbiyaa, hundumaa qopheessee markazni tarbiyaa. Seenaa taa'aa, seenaa taa'aa martuu, seenaa taa'aa martuu nagaan baga dhuftanii, seenaa taa'aa martuu nagaan baga dhuftanii. Waan barbaaddan hundaa nu gaafadhaa, waan barbaaddan irraa hundaa nu gaafadhaa. Algaa irratti ol bahaa miilas dachaafadhaa, algaa irratti ol bahaa miilas dachaafadhaa. Yeroon qorra ture garii rabbi fure singilii mukure, garii rabbi fure singilii mukure. Guyyaan guyyaa fuudhee halkanis naannahee, baga rabbiin guddaan har'aan isin gahe, baga rabbiin guddaan har'aan isin gahe. Walaloon dheeressuu asittiin gabaabsaa, du'aayii teessaniin nu bira dhaabbadhaa akka nu irraanfanne. Assalaamu alaikum. አላሁ ኡመት አደረሰች። ማናት አላችሁኝ እናቴ አኢሻ። ተምሳሌት ሴት ናት የእውቀቴ መነሻ፣ ለዲኗ ለቤቷ ለሱና የቆመች፣ ሌላም እናት አለኝ ጀግናዋን የተካች፣ ይቺ ድንቅ ሴትም እናቴ ከሌ ነች። በኃላፊነቷ ሀሳብ የሚገባት፣ ዲኗ ሲነካባት የሚያንገሸግሻት፣ የነብዩ መንገድ ሁሌ የሚያስጨንቃት፣ የጀነቷ አለቃ የአባቷ እናት፣ ማናት አላችሁኝ እሷ ፋጡማ ናት። ይችን ጠፊ ዱንያ ከምንም ሳታያት፣ ንግስና ስልጣኑ ምንም ሳያንሳላት፣ በዛ ጨካኝ አውሬ ተምሳሌት ጋሲያ ተሰዋች በጀነት። በስሟ ብቻዋን አንድ ምዕራፍ ያላት መርየም ተምሳሌት የነብይን እናት፣ ክብሯን ያስጠበቀች ደግፏ እኮ ናት። ከዓለማቱ ሴቶች አላህ የመረጣት፣ ከዓለማቱ ሴቶች አላህ የመረጣት። ሸሂዷም ሱመያ አልጠራም ስላለች መላትና ኡዛ፣ ለዲኗ ተሰዋች ለነፍሷም ሳትሳሳ፣ ለዲኗ ተሰዋች ለነፍሷም ሳትሳሳ። እናማ ውዶቼ እንማር ዲናችንን በቀደምት አረዳድ፣ እናማ ውዶቼ እንማር ዲናችንን በቀደምት አረዳድ። ጅህልና በሽታ ድቅድቅ ጨለማ ነው። እኛ ከጅህልና መውጣት የምንችለው ቁርአን ሐዲስን በሰለፎች አረዳድ ስንማር ብቻ ነው። ለእኛ ውድ ነብይ አላህ ሲነግራቸው اقرأ በማለት ነው ቅድሚያ ያዘዛቸው፣ አንብብ በማለት ነው ቅድሚያ ያዘዛቸው። ተውሂድና ሽርክን ማወቅ የምንችለው የሚጠቅመን እውቀት ሲኖረን ብቻ ነው። እነዚያ ምርጥ ትውልድ የረሱል ሰሃቦች፣ እውቀትን ተምረው በተግባር ሰሪዎች፣ አንድ ሐዲስ ለመማር አንድ ወር ተጓዦች ነበሩ ብርቅዬ የኢስላም ጀግናዎች። አንድ ሐዲስ ለመማር አንድ ወር ተጓዦች ነበሩ ብርቅዬ የኢስላም ጀግናዎች። የተውሂድ አንበሳ የሽርክ ጠላቶች ናቸው ምርጥ ትውልድ የረበና ባሮች። እናማ አጥብቃችሁ ያዙ ይህን ምርጥ ፋና፣ በሰለፎች መንገድ በኢፋው ጎዳና፣ በሰለፎች መንገድ በኢፋው ጎዳና። Asitti obboleessa jabaadhu, diinii kee baradhu, yeroo ishee qaraatu akkasitti. Asitti obboleessa kiyyaa jabaadhu, diinii kee baradhu, yeroo isheen qaraatu akkasi tajaajiltu, yeroo isheen qaraatu akkasi tajaajiltu. Liqas immoo jira kanumti akkasiitti jiraatu obboleessaa yookiin obboleettii, bakka ol isheen geessu asii achi gooti, kan isheen dhaabbattu jaba kisaaraati. Alhamdulillahi rabbii galatee nuyi nu filattee nu qabdee karaa kee, oolmaa keenya gootee kinoo mana kan kee, bakka itti wal geennee barannuu diin kan kee, bakka itti wal geennee barannuu diin kan kee. Egaa wanti golgamaa waan dhaggeeffattanii hedduu galatoomaa። የዛሬው እንግዲህ እዚህ ጋር ቆማለሁ። ስላዳመጣችሁኝ አመሰግናለሁ። አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አላሁ አክበር። ወዓለይኩም ሰላም ወረሕመቱላሂ ወበረካቱሁ። አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር። ማሻ አላህ ተባረከ ረሕማን። Bii malee jira. Intalti heerumte qaalii malee jira. Kana mara keessa yoo mana galtu dhiise aarii malee. Gizee kee nama gizee nu keessa jiru kana. Eegalee akkana gulba. Akkana jedhaa turte Oromoon dur dur maimaakaa Waa sadi turte. Waa sadi irraa fokkuu jira. Qubee miskiina irraa fokkuu jira. Osoo aqilli jiru walaalaan dubbachuun fokkuu. Nama deegee guyyaa keessa horee waa kadhachuun fokkuudhaa jira. Sii galee? Kun ammoo aadaa keenya aadaa Oromooti sii galee. Nama beekutti hin galaaf. Nama hin beeknetti hoo hin galuuf. Waa sadiyyaan. Waan urga deegeen horiin. Waan urga dhokatee hin mul'atin. Waan urga fannifame hin bahin. Wanti urga fannifame hin bahin amala abbaati. Borcii baaftee haaftaamii feete taate amala keessan hin dhiiftu. Hattuu yoo taate hattuma taate. Hin dhiiftu kaa amalli si barate. Wanti urga deegeen horiin ammoo garaadha. Ganama xibsii nyaachiftee hojjettu guyyaa wata ga'e otoo itti qoqqobii tallee itti fiddee ma nyaata. Hin dhiisu. Wanti urga dhokatee hin mul'atin ammoo nama osoo hin argatin du'e. Bii malee jedha.